Yooyyaa, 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 ilmaan ayyaa, bakka jirtan marattu nageenya keenya ka waaqaa, ka oromummaadhaa, ka onni irraa maddeessanaa dhaqqabu. Warra isanii bariheen akka bultan, warra isanii dhiheen akka warra isanii bariheen akka bultan, nagaa bultanii, fayyaa bultanii, warra isanii dhiheen ammoo akka bultan, Oromiyaan nagaan ooltanii, fayyaan ooltanii isaniin jenna. Nagaa, alhamdulillah, yaada keessan malee nu nagaa fayyaa qabna. Warri Oromiyaa akka gaarii salaaftaa nu jalaa qaba. Fayyaadhaan galatooma. Egaa beekte, guyyaa khayri qabu walaba baanee, bilisa baanee, rabbi walitti nu adeemisu. Akkanumatti illee warreen guyyaa isanii saafaa illee guyyaa gaarii isanii hawwinaa. Warreen immoo sa'aan hirribaa biyya Arabaa tama itillee gubbaa munyuuqataa jirtan ammoo maaloo nu waliin tura. Hirriba sagantaa kun akka xumurametti immoo hirriba gaarii isanii hawwina, manaama gaarii haa waliin turu. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Arra jummata nu biraa. Kanaafuu sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك أنت الحميد المجيد. Akkana jechuun akkuma beektee Ibraahim irratti nagee kee buuftetti, yaa Rabbi, nagee kee ergamaa kee Muhammad irratti illee buusi. Akkuma Abrahaam irratti buuftee nagee kee milkiitee naatootee ergamaa keenya Muhammad irratti illee buusiidha, alayhi salaatu wassalaam. Akkuma maatii Abrahaam booka warra beeynetti himu jirra. Uummanni kaa akkamii miti. Tasgabbaa warra beeynee jira jechuun yaa baratanii. Gaammeen afaan Arabaa qara akkan jenne walitti himu jira. Akkuma maatii Abrahaam milkeessiteetti, eebbiftetti, maatii ergamaa keetii Muhammad illee eebbisiidha. Tokko waa barsiin. Abrahaam asiis achiis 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 ni jira jechuun. Muslima biraas ni jira, alayhi salaam. Kiristaana biraas ni jira. Akkanumatti illee warra amantii Jewishaa qabu birallee ni jira. Nagaa qabdanii fi fayyaa qabdan. Egaa Waaqarraas naatoo isaatiin, rahmata isaatiin, arjummaa isaatiin waliin deebiseef galanni isaa haa baay'atu, maqaan isaa haa ulfaatu jenna. Ilmaan ayyaa, Waaqa qomateenya nu bal'isi walu kamisa yaa khiinita. Sallu ala nabi alayhi salaatu wassalaam. Warri Ameerikaa kamisa jedhani bara, yaa khiinita, salawaata buusa. Kamisaa fi tokko baramma nu bira jummata seenne jechuu akkana bokkanaame isa isachi deemta akka waa rakkina qabu barbeete, waa rakkina qabu adeero sheekatti gaafanna. Yaa akhi, salawaata isa feetanuu buusuu dandeessan jechuu kiyya. Waa jummata qofaa bar dubbiin silaa ganama 10, galgalallee 10 shafaa'a isaa harkachuu barbaadde, guyyaa qiyaamaa akka Rasuulli alayhi salaatu wassalaam abukaatoo sii ta'u, akka bikka rakkoo sadii sii dirmatu barbaadde, silaa inumaatu ganamaas 10, galgalaas 10 isarratti nagaa Rabbi buusuun sani guyyaa san beeytee akka nama already abukaattoo bitateeti guyyaa qiyaamaa jechuu shafaa'a isaa saniifillee haqa godhatta. Kanaafuu warri USA, billaa alaykum bifadlakum jaa, salawaata Rasuula alayhi salaatu wassalaam jummataa fi khamiisan qabdu buusa salawaata alayhi salaatu wassalaam. Gaa hunda keessanuu baga walitti dachaane. Ee Waaqa qoma teenya nu bal'isi, waan dubbannu nu miidhagsi, marii teenya tanallee nu eebbisi. Ee Waaqa, warra dhugaa dhugaa irratti arkee arkuu qofaa, warra dhugaa dhugatti beekee beekuu qofaa miti, arkee arkuu qofaa miti, walii akeekee waan walii akeene sanillee warra beekee irra walii galee alaa galallee Waaqa nu godhina. Warra cubbuu cubbutti cubbuu arkee beekee walii akeekee ee cubbuu je'ee walii galee irraa goree irraa ofales Waaqni nu haa taasisu. Galatooma, wanti keessan baga nagaan nu dhuftanii isin jenna. Hubbaan maa si biraa gooti booha ammoo jala bultii jirraa jechuudha. Haasa addunyaa Doohaa Kwaataaritti. Asumaanuu hawaasa keenya ka Doohaati wanni jennuun waha guyyaa akkanaa nafina Oromoo bikka buutanii jechuudha yamma isan. Namni Oromiyaa bikka bu'u isani alaabaa teenyallee qabadhaatii haa dhaqaarra dhaqaa katabbillee Oromiyaa jettuu fi free free Oromiyaa down illee dhiiftan, free free katabachuu dandeessanii, alaabaa teenya qabadhaatii guyyaa san nu mul'isaa isan jenna addunyaa keessatti amaanaa warra Doohaatiin. Boo akkam jettan? Warri Doohaa dhaqaatii akkana godhaa laal. Yoo seenuu dadhabne, maaliif seenuu hin dandeenye? Adeero huluma dura dhaabbadhu, akkana godhi, bika kaameeraa waggaa agarte kaameeroo dura akkana godhi laa useeti. Ilma dabarsanii jechuun kaameeroo barbaadaati, kaameeraa addunyaa tana dura akkana godha. BBC bira, Aljaziiraa bira odeeffadhaa, haa godhamuu saniif hima. Katabbii as gubbaan laala warra press. Bikka hundaa'u dhaqa. Alaabaa ta'e naannee isaan jechuun bakka hunda dhaqa. Warri keessa seentan ammoo haa silaa'uu biitii astaademii san guddaadha. Carraa itti seenuu sanuma qabdan na fakkaata. Yoo isa xiqqaaloo baate. Oromoo mul'isa ammoo Oromoo fi Oromiyaa fi Oromoo Oromummaa fi Oromiyaa fi Oromiyummaa Doohaa Kwaataaritti nu gorsiisa addunyaarratti. Inshaallah gaafa Rabbi jee gaafa bilisa baane alaabaa teenya qofaame tuutni keenyallee dhaquuf ta'a. Walii gallaayu hayyee fayyaadaa toftee isaan sagantaa keenyaa gaa'ilaa maayyetti suuraa fi sagalee walitti qindeessee dambalii daandii irra tiisee sha fi shiishii takka malee qirixii takka malee gurra caloo isa godhu Shabboo Ali Shabboo miidiyaa ammayyaa Shabboorraa akkanumatti illee anis qopheessaa fi qindeessaan xiinxala siyaasaa maali mallisaa waala keessan jaala keessan gaamme Qophii godhate haa waliin turruun ammoo afeeraa teenya ilmaan ayyaa bagolii dachaane kaayyee. Duuba irrattillee wal afeera. Irrattillee wal afeera. Sagantaa teenya maal waan kubbaa tanallee waan irraa haasa'uu qabnaadha. Waan irraa haasa'uu qabna. Silaa kaawwee wal kaambii tuuta qabnaa jechuudha. Akka Itoophiyaatti isin dheeyxu jarrini Afrikaa dhaquu dadhabani. Gaafa Afrikaatu Somaalee bu'ee jedhani beekte. Kanaafuu eegaa achis dhaquu hin dandeenye akka Oromiyaatti haa ganaadha. Silaa biyya hin taane nuti yoo Rabbi Oromiyaan biyya ammoo alaabaa wanni tuni maaliyaa lamaan tun bareedduu naaf fakkaatti yoo Rabbiin fedhe. Alaabaa lamaan tanallee waan irraa haasa'uu nu qabna. Warri gamanaan jiru Oromiyaa kilabiidha. Warra WBO deeggaruu jechuudha. Warri WBO deeggartan amma kana wanni keessan. Maaliyaan keessan kana. Walii gallaayyuu. Warri gamanaa ammoo warra KFO fi ABO deeggartanii jechuudha. Tuuta federaalaa taphatu. Tuutni jechuu keenya gaaqila ta'uu qabna barra. Amma kakaleessa akka akkamiin walii galle. Namuu akkatti amanetti mabdaatti amanee fi karaa naaf ta'a jeen haa namuu carraaquu jenne bara haa namuu gumaachuu waan danda'uu jenne moo akkam? Haa wal dura dhaabbachuu dhiifne bara amma. Namuu miraasa adda baafanne. Warri Oromiyaa deeggartanis WBO keessan qabadhaa, maallaqa itti baasaa, deeggaraa warafit. Warri beetee siyaasaa gulantaa federaalaa taphachuu barbaaddanis ABO fi KFO deeggartanis warafit. Ammoo naamusni eegamuu qaba. Walitti nu busy godhuun qabanii jechuudha. Wakkana miti. Ehaa walitti busy nu godhuun qabanii lachuu deeggaruu dandeenyaa. Wahaa silaa beektee aqilli nama lamaanuu deeggaree jechuudha. Nama hoggaa waraana jaan WBO deeggaru, hoggaa waa'ee siyaasaa federaalaa jaan ammoo nama beektee ABO fi KFO deeggaru aqilli Oromoo kanaa jechuudha. Aqilli Oromoo. Jiddugalli Oromoo ammoo nama WBO qofa deeggaruu fi nama KFO fi ABO qofa qofa deeggaratu. Kunillee gaarii. Hundarra hamaan kami hoggaa jenne nama beektee WBOn deeggare jee KFO dulsan beektee hooligans jedhanii boodaan akka gaariitti sanii odeessa. San keenyaa miti. Irra dadhabaan keenya sanii jechuudha. Irra dadhabaan Oromoo nama beektee KFOn dhabamuu qabdi. ABOn dhabamuu qabdi WBO malee kajuu. KFO ta'ee waraanni hiikkachuu qaba jiru. Kun hundinuu beektee dadhabaa keenya jechuudha. Dadhabaa keenya ni gorfanna ammoo. Ammoo wanni nurraa eegamaa maali hoggaa jenne boha maaliyaan lachuu akkamiin babbareedu jechuudha. Walachuu deeggaruu laala aqiloo taatan. Hoggaa amma fakkiidhaaf bar tuunni isaaniitu adda adda jechuu kiyya dalagaa isaanii. Amma fakkiidhaaf warri maaliyaan warri tuutni marroodha. Namni hojii taphachuu qabu haa KFO fi ABO miti. Maaltu waliif fidee jechuudha. Miraasa baafneef moo akkam? Amma marroo inni irraa dubbachuu qabu Faannoo haganaan ajjeesee, haganaan dhukkee irraa kaasee, Liyyuu Haayilii Amaaraa dhukkee irraa kaasee, waraanaa biyyi dhee waraana irraa dhaga'uu barbaannaa jechuudha. Gamana ammoo warri beektee federaal kilabiin wanni nuti isaan irraa dhaga'uu barbaannu maali? Abiniif deebisaa isaanii kan haasoo Abiyyiidhaaf hoggaa deebisaa kennitan, hoggaa beektee Izeemaa deebisaa kennitan, Innaat paartii federaala gubbaa beektee Oromoo xuxxuuxu dantaa keenya bikka sanitti hoggaa abukaatoo taatanii nuti isitan jara dhakaa isan lachuutu beektee aqilli Oromoodhaa lamaanuu deeggaraa jechuudha. Bar waa rakkoon qabdu jaraana. No, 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 no. ABO fi KFO qabattee WBOs deeggaruu dandeessa. Way dogoggora jarana. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftan, gamuluu beekaa amma seenteessaa hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii tana haa bal'inaan irraa isinii haasa'uu ta'a. Bal'inaan isinii haasa'uu ta'a walitti dachaana ammoo oduu duraa meeshaa boranaa kan waan dursuu qabnu jira. Olmee Oromiyaa irraa haasofnaa gara Oromiyaatti waraana hedduu fe'amaa jira. Waraanni karaa lamaan seenaa jira. Odaa Tarbii gabaasaan inni nu galche waraana karaa Gumuziin Walqaayit irraa bahee dhufe. Ammas waraanni beektee hambaan 11ኛ ክፍለ ጦሪidha kan Kaasagitaa gubbatti ka waraanni keenya ka Walloodhaa, waraanni kaabaa afaan bahee albaasee hambaan sanirraa hafte bubuutuun amma kunoo Finfinnee seenteeti Ashawaa Meedaadhaan gara Wallaggaa imalaa jiranii jechuudha. Walii gallamoo kam? Amma imalaa jiran gamasi kunoo suuraalee achirraa nu garte tana. Kanaafuu warri suuraa kaaftanii nu ergitan galatooma. Amma waraanni keenya duraan quba qaba. Jala deemu jira, jala deemu jira. Kanaafuu eegu jirani haa jalaa himuu natti hin ta'iniiti. Simannaa oowwaa akka godhaniif asumaanuu waraana keenya kilaba Oromiyaatiin wanni jennuun taphattoota haaraatu gama keenya dhufaa jira. Gaa simannaa oowwaa godhaaf, simannaa oowwaa. Yaa akhi, abaaboonii miti, abaaboon simatina, abaaboonii miti. Beektee kilaashiin simadhaa. Hin amanu sanuu beektee qawweellee eegaachi dhaqan itti kannaa jechuudha. Yaa itti hin dhawina, numa boojihaati, numa boojihaa malee hin dhawina jechuudha. Mee akkam goona dhidhawan nama harka qullaadhaa deemu. Abiyyiin hoggaachi dhaqan bara qawwee kannaaf jechuudha. Wanta baati bakka. Eega nama namaaf irraa hin dhiifne jechuudha. Waraanni isaa kana jechuudha, waraana hin amanu amma harka qullaa yaa'u jallaa hundi isaaniitu. Raashinallee ittiin kennu, koroshoo maal jettanii, koshorollee ittiin godhuu jechuudha. Egaa achi dhaqanii waa hundaa'uu kannaafi gaa yoo Rabbiin fedhe waraana fiifuu beektee Tigraayitti bututee. Mee akka gaarii zoom godhiitti mee nu garsiisi. Waa bani aadamuuf fakkaatanii ba. Odoo lolan seenne lubbuun keessaa baatu jetti jechuudha. Irra guddaan maa akkana jechaa deemu jechuudha. Basma'aam basma'aam jechaa yaa jiranii. Yaa akhi, bismillaa jettanuu basma'aam jettanuu woboo jalaan baatanii jechuudha. Woboo kana taate haa waa irraa rakkannu hin qabu, ammoo irra nu haa aansu, irra nu haa aansu. Beektee kuni korbeessaa bara. Achuma dhaqee howwabseetu daa'imaa fi ijoollee ganda keessa ari'u malee silaa woboo irraa waa tara jennee yaannu. Boojama huquqqatte immoo ijoolleen. Tawayyaan irraa hafte beekadha. Xaa'oo godhadhu gaachitti qabrii isaanii Wallaggaa ta'uu deemti. Gaa dubbii Wallaggaa tana jabaannee hordofuu qabna. Ka dandeessu sagalee tahiif. Ka dadhabde immoo Rabbi kadhadhuufi. Ka dadhabde nurraa us. Sadeenuu gargaarsaa jechuudha. Walqabsoo ta'e ajaa'iba qabdi jechuudha. Harkaas laadhu yoo dandeesse. Yoo dadhabde dubbadhu, kunis gumaataa beekadhu. Yoo dadhabde du'aayii godhiif, tunis gumaata. Yaa akhi, usuunis gumaata jechuudha. Yoo nurraa ustanis gumaata jechuudha. Warri wayita hamtuu nutti dubbatina. Usuun ifiifuu galata qabdanii jechuudha warri nurraa ustan. Ebar kanatti yoo dabaafanne jechuudha. Warra use kanallee haa galatoonfannu jechuudha. Hamtummaa nurraan bahin wal duraan dhaabbatin nuti. Akkana waraana keenyaan gaa mirgaan galaa jennaani. Kana biraa kun ammoo waan takkaa beektee, waan takkaatu beektee shabboo wayii qopheessee mee gaammee tafsiira waan kanaa naa himinaan jedhe. Bineensi kun Oromoon maal jettiin hin beekan. Bu'anaa sirra dheeraa moo wayii jaanii jechuun bineensi kun akkana dhaabbatu tokko. Kana jee waan lallaalu tokko. Sani saniitu beekaa kataba asirratti maqaa isaan beeku. Amma amumaan jaakka amuma jennaan maal jennaan duuba. Bineensi kun killee nyaadha jee seene akkatti ba'uu dhabe haa duuba. Gubbaa sanirraa risaan laalu jira. Aboo haarra naa seene jee kan itti dhufe jechuun. Booddee waan tanaa meeqa akkatti siin ta'uu teessuu ilaaltanii dalagaa Rabbi asuma keessa laala jechuun. Ee bargaa amma Abiyyiin waraana beektee ka maal jettanii ka Wayyaanee kun narraa qaqallate, amma woboon akka gaariin naa seente illima kiyya jee nuu fiigu jira bar. Amma gaalaa killee tana akkana oofeetu kun ofirraa cabsee woboo kiyya fiigee amma gaala akkatti waggaa gubbarraa diroonii arke, xayyaara arke, waraana Abiyyi arke, boo baafadhu marroo baafadhu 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 akkasitti seene haa beekte inni kaanis gubbarraa itti jira. Dalagaa Rabbii kanaa laala. Beekte Abiyyi samii gubbaa dhufeetuma ifiifuu bal'aa ta'uu ta'a seene godatti goda woboodhaa seene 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 seene. Mee laala dalagaa Rabbii, woboo keenya ni qaba hin qabu, akkanatti kun laala itti cuqqaallee jechuun gartanii amma akkas ta'uu ta'a jechuun wanni Wallagga dhaqee Wallaggaa nyaadha jeesan hundinuu akkasitti Wallagga jalaa baateeti hoffolchee Waaqayyoon akkasitti haa itti cillibjee ijaa fi gurraa fi duuduu ta'a jechuun walii gallamoo kam. Eezni goytaatiin wanni karaa Oromiyaa dhufaa hundinuu Oromoon isan argattan hin jirtu. Wali summun bukmun umyuun san goonaa jechuun wahum laa yarjuun shamboodhaan galatoomi jedhaani gaalamii hiikaa biraa kan nu barbaaddaniif kan mirga keessanii ammoo an tanumaan nan mul'ate jechuun tanumaan nan mul'ate. Maal jaanii jette maqaa toqoro toqoro toqoqoro yaa akhi, amma kana maqaan isaatu baadiyyaa fadhaa jechuun toqoqoro toqoqoro jaaniini. Eekaa akkasii kuloorrisaan abbaan dirooniidha, akkasitti rabbiin ija jaamse dhiiru maaluma irraa baasu ta'a jechuun. Maaluma irraa baasu ta'a, tana isaniif hin dhiise duuba. Tana isaniif hin dhiisa, qabxii itti aanu dabarsu shabbo. Gaa kuni qawwee dhiyoo tana hiikkanne, ijoolleen Tuulamaa gaa shakashakaa jirti. Yaa akhi, maqaa isaa amma maqaa isaa asirra dubbachuu maqaa isaa na dheerate. Kuni hidhannoo amma dhiyoo tana ijoolleen Tuulamaa hiikkattee diishkaa abbaa tokkoo fi kilaash lafa tuullatanii jiranii. Asumaan waamichi nu goonu, qeeroon meeshaan akka malee waan lafa tuulamtee jirtuuf, qeeroo fi qarreen dheeyxanii akka hidhattan asumaan waamicha isanii dabarsina. Namuu zoonii itti aantanitti, namuu beektee bakka itti aantanitti itti tima. Itti timaa jiran. Boqqolloon isaa ishiitte homaa irratti hin rakkatina, Oromiyaan jiituudha. Bishaan raafullee taatu beektee nama kaayyoo qabuuf ni gabbisa jee, wanni hin eenyu Daawwitee Makoonnin bishaan raafuutu ni gabbisa jee. Kanaafuu qeeroo fi qarreen Tuulamaa ta lixaa sosso'a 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 jennaan gara hidhannoo tana bilaashuu duraan godhina haa hidhannoon tun abba feeti dhaqaatii marxifadhaa hidhadhaa. Kanaafuu gaa waraana keenya mirgaan galaa jennaani mee ol mee Waraana Bilisummaa Oromootti isin deebisa. Arraatni Biyyoolessa Baggamman baggammaddan. Arraatni Biyyoolessa Oromiyaa Daqiiqaa 1 laa. Kunis gaa baga gammadnee gammaddan nu jaanii warri Arraata Biyyoolessa Oromiyaadhaa, gaa waboon saatalaayitii irrattuu bahee jechuudha. Miidiyaa mataa isaa uummate duraan gaa yuutuubiidhaa fi bokka nu bira kutan, garuu waboon amma nu hinaafsiisan jechuudha. Odoo nuti asii shorroinu waboon kute saatalaayitii gubbatti. Gaa is good, gaa Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa miidiyaa isaa saatalaayitii irratti baafatee jira. Warri biyya jirtan Yoohaan saayitii DVBS irratti frequency isaa 11,843, akkanumatti illee polarization isaa vertical, symbol rate isaa 27,500dhaan FEC 5/6 yoo gootan seenuu ni dandeessan. Kanaafuu gaa hawaasa Oromoodhaa Oromiyaa jirtan walii kallattiidhaanoo oolmee Waraana Bilisummaa Oromoodhaa nama mana manattuu daawwachuu dandeessanii, waboon qilleensarra bahe. Akkuma beektee lafarratti mirgaan galtanitti qilleensarrattis mirgaan galaa jennaan. Haree foggaanni seeneen agarre akkasitti isaan ol ba'an kan moolii. So gargaarsa isaan barbaachisu hundaa'uu bira haa dhaabbannu. Warri technically gargaaruu dandeessan karaa teknooloojiidhaatiin Shaboo Miidiyaanis bira dhaabbanna. Waan beektee sooftuweerii ammayyaa kan isaan kana Aljaziiraa, CNN wal qixxeessuun kan fi ogummaa keessaan ni gargaarra. Maal qabeenyaan yoo barbaachiftee gabaasaa galchuudhaan yoo taate, hawaasni keenya hundinuu miidiyaa ONM Arraata Biyyoolessaa Oromiyaadhaa cinaa haa dhaabbannu isin jenna. Gaa miidiyaa tolfatan jechuu kiyya Waraana Bilisummaa Oromoodhaa. Oromiyaa kilabiin akka gaarii dalagaa jirti. Warri federaalaatis yoo rabbi jee gaa kaafaa ofii abaa'onis gaa isaan OMN illee fayyadamuu danda'anii. Dhiyoo tana OMN irratti illee hedduun agarru. Dhiroo maal isaan TV kophaa isaan barbaachisan akkam. Malaan taanee fi isaa bikki tuntunis. Hayyee ka bikkotaate illee taatu uummadha jechuu kiyya. የፌዴራል ቲቪ jechuullee maqaa tokko beektee haa biyyiin isa irratti hin cufne godhadhaati. Joornaalistoota achi keessa kaayyadhaa, gabaasaa teessan, oolmee keessan. Achirraa akka agarru jechuun. Yoo taane shabboo miidiyaan isaanii banaadha. Abaa ofi kaafaa'oodhaanis sochii isaanii yoo rabbiin fedhe ammoo gabaasaa teenya keessa ni galchina. Kanaafuu waan gabaaf nu jala jalaa nu kannaa jennaan boodarra immoo isaniif hin gabaasaa jechuudha. Warri federal clubiin waan isaan hojjetan abaa'oo kaafaa jechaa isanii himna, hojii isaanii ta siyaasaa, hojii waraanaatis ni himna. So uummanni Oromoodhaa haa kaleessa walii gallee jira. Akka kaleessa walii galletti lamaanuu gargaaraadha. Dhumatte tokko tokkotti akka bobba'uun goonuudha. Nutis ittiin bobbaanudha. Irra aqilli irra jabaan Oromoodhaa, abshaalli Oromoodhaa haa abaa'oo kaafaa fi waraana bilisummaa Oromoo deeggaru. Jiddugaleessi Oromoodhaa, average Oromoo warri jennuun ammoo warruma kilaba ifii gargaaru. Dadhabaan Oromoo ammoo kan beeytee abaa'oo tahee kaafaa'ootti duulu, ka kaafaa'oo tahee waraana bilisummaa Oromootti duulu. San dadhabaa Oromoodhaati. Dayyuusa keenya jechuudha. Waliigallee bokkam ammoo hoggaa akkana jennu irraan haasa'uu miti. Waraanni bilisummaa Oromoos gaafate goggoree beeytee afaan kabajaatiin olola odoo hin taane waan qabatamaa beeytee ragaa lafaa qabnuun abaa'oos waraanni bilisummaa Oromoos bikka itti qeeqamuu qabu ni qeeyna. Bikka beeytee abaa'oon itti qeeqamuu qabdu ni qeeyna. Bikka kaafaa'oon itti qeeqamuu qabnu itti ni qeeyna. Ammoo ka ololli hin barbaachisu. Maaliif olola barbaachisa? Odoo tolchuu jiranii balleessan hin jennu. Odoo balleessuu jiranillee tolchuu jiranii jennu. Ammoo qabatamaan waan saba keenyaa tola oggaa agarre galatoonfachaa, waan saba keenya miidhaa oggaa agarre gorfachaa akkasitti walii yaana. Walii gallee moo kam? Hayyee, kun egaa saatalaayitii irratti bahanii shabboo miidiyaan suuta haa beektee isaanii nurra fardi beektee isaan kana dorsineeti nutis duukaa deemnee rabbiin fadhee maaltu itti aanamee shabboo? Gaa oduuleen waraana eebba waraanaatillee ni qabnaa, mee oolmee kanaa dursinu. Woboon maalitti oole? Yooyya babaarottoolee galchumii heessan nagaa nagaan keen Oromummaa laf jirtan cufatti sanaa dhaqqabu jecha gabaas tarkaanfii gootichi waraan bilisummaa Oromoo Sadaas 16 bar 2022 sanii dhiyeessa injifannoowwan boonsooliin hangalma Oromootti. Gootichi waraan bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessa Oromiyaa lixa Shaggar keessa sochoota tarkaanfii ilaalessa waraan sirni PP irraa fudhateen hedduusii du'aaf madoon adabee jira. Haalum kanaan abdiin bilisummaa Oromoof walabummaa Oromiyaa waraanni bilisummaa Oromoo kalee Sadaas 15 bar 2022 lixa Shaggar aanaa Dirreen Cinnii gandi Buuyyama Miyyuu magaal Shebeetiif kibba lixa Shaggar aanaa Ammayyaa magaala Arrojii irraa tarkaanfii moona tiksitoota Impaayir Itoophiyaa irraa fudhateen loltoota gabroonfataa hedduu du'aaf madooyyuu adabu, meeshaalee waraanaa walumaa galatti AKM 30 hidhannoo guutuu waliin sniper tokko, rasaasa AKM'tiif meeshaalee hedduu hiikuu ajajaan WBO naannichaa ibsee jira. Tarkaanfiin gootichi waraan bilisummaa Oromoo fudhata ag bilisummaaf walabummaa Oromiyaa jabaatee itti fuuf injifannoon uummata Oromoof oraa bulaa deeban. Galma Oromooti galatoomii jennaani fayyaa adaanii mirgaan nu haa galan, mee qabxii itti aantu nu dabarsi. Hayyee, shabboon tapha isa agarsiisu jira. Kun egaa akkaataa beektee itti taphatan. Waan takka walii beekuu qabnu amma silaa coachni beektee Jaaldaawut Ibsaadhaa silaarra beektee miseensa abaa walitti qabee akkana coach godhuu qabaadha. Akkana taphachuu qabnaa jeeti katabannu ammoo Abin wajjiinii, Izemaa wajjiinii, PP wajjiinii akkasitti gama alaa sanitti taphachiisuu qaba. Hakaafaa oolleen Jaalmararaan Jawaar Maammaffaadhaaf akkanatti pilaana lafa kaa'ee Abin, Izemaa, Naat paartii maarree sogaa achi jechuu kiyya. Nama kubbaa gamas godhawna malee walii dhoowuu tana dhiifne jechuu kiyya. Walii dhoowuu dhiisuu qabna. Maaliif hoggaa jettan ama 50 wal sakaallee jechuu kiyya. Bara amma halaalii jechuu kiyya. Warri Oromiyaa jiruus halaalii, warri beekte akkanatti maalii adda addaa akka inni bara amma akkan dogoggorree jechuu kiyya. Warri beektee Oromiyaa club Oromiyaaf qabsoona. Waraanaatu dubbii Oromiyaa harkaa qaba. Gargaarsa kee, yaada kee, tumsa kee waan barbaachiftu hundi waraana kee cinaa dhaabbadhu. Sadarkaa federaalaatti ammas akka beektee siyaasaan irrinni nutti hin dhufne. Siyaasaaf dippiloomaasiidhaan sadarkaa federaalaatti tapha barbaachisu ABO fi KFO, even PABO illee yoo deebite, kabirallee yoo jiraate warra siyaasaati isaanillee deeggaruu. Ammoo amala fokkotaa hogganoonni kilaba kanaa qaban, coachoonni ifii beektee isaan kunoo eenyu wajji taphatanidha. Wajjin taphatan, maaliif wajjin taphatan? Amma 50 wajjin taphatanii wal mo'uu dadhabanii jechuudha. Walii gallamu akkam? Oromiyaa kilabii fi federaal kilabiin amata 50 wal shukkuumanii ilmaan namaa isaa jidduutti dhume. Amalli fokkotaan isaan qaban gaafa beeytee dargiidhaa dargii moohuu dhiisaniiti ifii waliin bobba'an. Nuti haa waliin deeggarru jechuudha. Nama dalagaa wal godhatu nuti immoo beeytee hin deeggaru. Inumaa laganna irra kaa'inyaa jechuudha qoqqobbii. Walaa Waraana Bilisummaa Oromoo haa ta'u, KFO haa ta'u, ABO haa ta'u, hojii isarraa eeggamtu dhiisee hojii namaa keessa beektee bocolee harka naqee yoo ka ololu taate, yoo ka miseensisaa miseensa nama bira bobbaasu taate, ragaa qabatamaan qabaannaan asumarra dhufnee saaxilu. Ni gorsina, sabboodaa ni lagannaa waha. Abbaa fadhee haa ta'u. Oromoon humna sii wal jidduutti qisaasuu hin qabdu. Israafuu hin qabdu. Walii gallaa yoo akkam? Irra guddaa inumaatu maal fakkaatti beektee, hogganoonni garii, dabbaloonni garii hawaasa keessa seenanii beektee hawaasa kana wal nyaachisanii jechuudha. Haga silaa deemanii odoo asii izeemaan dhukkee nurraa kaaftuuti abin dhukkee nurraa kaasu saniif deebisaa kan nu dhiisaniiti beektee sababa marroodhaati kun dirooniin ummata fixu jirtiiti, qawween nun baaftu maarra jinni adeera kiyya, izeemaan nun baaftu maan jenne jechuudha. Abin nun baasuu maan jenne, PPn nun baaftu maan jenne. Egaa namuu nama hojii taphattan lafa isanii keenya. Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa amma kilabni Oromiyaadhaa eenyu wajjin taphata? Faannoo, Liyyuu Haayilii, waraa meetee milishaa sirnaa, makalaakaa Abiyyiidha, deebi maal jettaniin Republican Guard wohaatu tiima jaha si barbaachisa mirgaan si agalchuuf ittiin ideen ka torbaffaadha ka afaa ofii abaa godhatin jechuu kiyya, torbaffaa fi saddeeteffaa mee kanuma nuu danda'e finish. Wallagga irraa yoo Faannoo deebiftan, Liyyuu Haayilii yoo deebiftan, milishaa yoo deebiftan, maal jettanii makalaakaa deebiftanii, Republican maal jettan Republican Guard irraa deebifnaan, yaa akhi, dalagaa ta'eef isan fixattan tunuu fiifuu aarsaa gurguddaa feeti. Yeroo tam qabdaa abaa ofi kaafaa irraa haasofta? Oromiyaa kilab በህግ አምላክ dalaguma ta'e oofi. Dhumatte bokkam warri immoo gamana jiran federaal kilab warra jennuun kana jechuun, warri federaal kilabii paartii 58 jira. Paartii 58 kana mootee fixatteeti abaa Oromoo irraa haasa'u taa'ee jechuun bar waan nama ajaa'ibsiiftu. Deebisaa eenyu kanaaf Oromoo bikka bu'ee hoggaa abin waa meeqa nutti haasa'utu? Hoggaa beeytee Yiliqaal Geetinet Oromiyaa የምትባል በታሪክም ሰምተንም አይተንም አናውቅም hoggaa jee dalagaa kaafawootii fi abaawootii akkam ekaa isantu deebisaa hannuu qabaafi jechuun. Hoggaa Izeemaan gabbahee beeytee maal jettaniin haahuu baradhaa hoggaa nuun jee namni deebisaa hannuu qabu eenyu? Kaafaa ofii abaa'o. Hoggaa Shimallis Abdiisaa gabbahee maqaan beeytee Mahammadii fi Ahmad heddummaatti hoggaa jee dalagaa eenyuti? Dalagaa kaafaa ooti jechuun. Kanaafuu tanumaa yoom daleeydanii keessaa baatanii Waraana Bilisummaa Oromoodhaa beeytee kanarra kaa'uu fi qeequu fi tanarra haasootan? Namuu kilaba keessaniif taphadha. Ramaddiin hojii teessanii adda adda. Waraanni faannoo si eeggata. Ebar kanaa ofirraa yoo deebifnee dandeenye waan guddoo jechuun akka kilabni Oromiyaadhaa busy. Eenyu wajjin? Faannoo wajjin, Liyyuu Haayilii wajjin, milishaa sirnaa, gaachana sirnaa wajjin, makalaakaa wajjin, Republican Guard wajjin. Yaakii kun wayii laafaadha jechuun. Warri wanni hidhaatis ka eenyu, warri KFO fi ABOdhaatis firaa dhookaa haa wanni paartii 58 jira. Siyaasaan Oromoodhaa tokkoffaa akka taate Itoophiyaa keessa godha. Addunyaan hubeetee isan quban qabdu jechuun namni sila Aljazeera irra mul'achuu qabu, namni sila Reuters, namni kanarra mul'achuu qabu isanii jechuun dippiloomaasii fi siyaasaa Oromoodhaa hojjedha. Waliinillee fayyaada ijaa. Yoo walirraa ustanillee kabaja jechuun yoo walumaa maqaa wal dha'uu baattanis. Ammoo irra bareedduun waan beektee yoo bakka Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa amma fakkiidhaaf yoo Faannoon naannoo Oromiyaatti bobbaate, KFO'n waan san balaaleffachuun is good. Yoo beektee KFO irratti roorroon dhufte, Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa KFO'n tuqamuu hin qabdu jettee irraa dubbachuun is good. Bar waan itti wal darartanii naan galinii jechuun. Egaa bar nuti amma paartiidhaa fi aangoodhaaf dorgomuu hin geenye bar nuti gabrummaa jala jirraadha. Gabri kursiin qabu bar kursiin qabu adeero. Kursiin teenya gaafa beektee Oromiyaa walaba baate. Gaafa san namuu amma kilaba kubbaa tanarraa gara siyaasatti isanii deebifnaadha. Namuu mirga qabdan gaafa san. Alaatu paartii akkanaati, alaatu akkanaa arrammoo nuti hin dandeenyu jechuudha. We can afford it. We can afford it. Humna teenyaaf yeroo teenya qisaasuu hin qabnu, uummanni Oromoodhaa wanni tana keessa haa baanu. Beektee wasakaaluu ture tuutni lamaan kun. Arra tuutni lamaanuu miraasa adda baafatanii kilaba adda addaati, koocha adda addaati, bikkitti taphatanuu ta adda addaati, istaadiyeemnitti taphatan ta adda addaati. Uummanni Oromoodhaa lamaanuma kanaa'uu waancaa nuu fidaa jechuu qabnaan jechuudha. Yoo kaafaa'uu iizamaa ari'attu harkanne bira dhaabbachuu qabna. Juwaa, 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 jabaadhu, jabaadhu jechuu qabnaan. Marroo, marroo, marroo hoggaa inni faannoo ari'atu. Hoggaa wal ari'atan ammoo down, down jechuu qabnaan jechuudha. Boo wal hubanne bokkam jedhan. Hayyee gaa yeroo tun ififuu yeroo kubbaati jala bultii beektee kaasa addunyaarra jirra. At least tun amma sammuu teessan keessatti isanii haa haftu jechuudha. Oromoon Oromoo irratti yeroo isaa, humna isaa, qabeenya isaa qisaasuu hin qabu. Odoo paartii 58 ta afaan bantee nu eeggattu jirtu abaa ofi kaafaa waa'ee waraana bilisummaa Oromoo irraa haasa'uun shame. Odoo beektee faannoon Wallagga Bahaatii fi Horroo Guduruu keessatti nama keenya alaabaa irraa buqqisaa jirtutti nama 750,000 meeqaatu Wallagga keessa godaanee jira. Kana qubachiisuudha malee dalagaa waraana bilisummaa Oromoodhaa ija dhiibdee mararaa fi beektee daawwit ibsa irraa haasa'uun shame jennaan. No, we don't tolerate that anymore. Itoophiyaa mirga isaaniitti dhibbarraa dhibbatti. Abaa ofi kaafaa'uun beektee Oromiyaa walirraa tuqin malee waraana bilisummaa walirraa tuqin malee waa mirga isaaniiti. Itoophiyaan nu baasaa, Itoophiyaan ni suphinaa, Itoophiyaa akkana goonaa, asin keessa karaa baafnaa, Itoophiyaan rooba beektee artificial roobi, rooba namtochee roobsifnaa fi yaa akii haasootanii billaa alaykum maraatti rakkannaa jechuun maraatti rakkan. Odoo isaan Itoophiyaa hin jiinaa jechuutti beektee aduun nu dhiyuu jirti jechuun. No, gawwaa miti ammaachi. Humna teenya Itoophiyummaa halal gooneef jira. Abaa ofi kaafaa'uudhaanis. Oofadha. Ammoo wanni isaan irraa barbaannu maali? Itoophiyaa isaan jaalatan san keessa mirgi Oromoo akkamitti tiifamuu qaba? Nu hima. Yoo xaharuu dandeessan. Good luck. Ammoo akkuma isin hin nyaanne ofirraa eegaa jechuudha. Hayilee Fiddaa nyaatte, dhiira meeqa nyaatte, iyyaa liji Iyyaasuu nyaatte, wanti beetee waa akka laaftutti hin toltu. Ammoo Rabbi isanii haa tolchu. Gaa good luck ofaatti ofa. At least yoo iizee umallee taatu nurraa qabdan waan guddoo jechuudha. Itoophiyaallee tolchuu dadhabdaniituma warra akka Abinii fi Izeemaa kanallee nurraa qabdan waan guddaadha jechuudha. Walumataa jirra akkam kanaafuu kaajarana waan hagas itti wal dararree itti wal olollee warakki nu qabnu. Ammoo mee jala hooligans waan jaani jira ammas kubbaa keessatti warri hooligans jennu kun fi supporterii waa lama adda adda jechuudha. Tuutaa jira, deeggartootaa jira, hokkortootaa jira. Hokkortoonni kun hooligans jedhanii faranjiin. Jarri kun beektee warra miira isaanii to'achuu danda'u miti. Tiima isaa kana beektee ittiin akka zaariidhaa. Zaarii jennaan wadaaddoo itti taateetti if wallaalee tiima isaa gargaaru itti fakkaata beektee kun maraatu kun wallaanamu qabu. Namni akkasii kun beektee wooba kubbaa ilaaluu qabu jechuudha. Namni miira isaa to'achuu hin dandeenye maal godhuu kubbaa ilaalaa, maal godhuu istaadiyeema dhaqee nama jeeqaa jechuudha. Warri bar kararra bahee dukkaana namaa caccabsee nama tiima biraa deeggaru fotteessu hooligans jedhaniin. Ama 50 abaa'oo fi beetee warri ammaan duraa kun hundinuu Oromoo tana hooligans godhanii jechuudha. Ifi diina wajjin taphatanii takkaatu geeba nuun galchine. Ammoo ifi beetee wal daakanii waliin bobbaasan Oromoo. No. We are not hooligans anymore. Nuti naamusaanii qabsoo teenya gaggeeffachuu barbaanna. Even diinuma keenyaa naamusaan injifachuu barbaanna jechuudha. Yoo hidhate hidhannoo afaan baana. Ka afaan nuti dubbate afaanumaatti dubbannaa jechuudha naamusa odoo hin arrabsine. Qabsoo teenya keessatti arrabsoon hin jirtu. Even walau kaana PP, walau kaana ma jettanii dudduqqee isaa hin arrabsinu jechuudha. Kottee duudaa hin arrabsinu. Ammoo beektee faarsullee dirqama hin qabnu. Walii galla bakka jiran soga akkitti taphannu adda addaa jechuudha. Kanaafuu warri hooligans jedhaniin shaboo ayya suuraa isaanii sanii haa kannu asirra gaa waan guddoo barattanii jeetii yaada. Hundinuu waa guddoo barannaa ni fokkata jechuudha. Namni beektee mira isaa to'achuu hin dandeenye hubbumaa'uu haraam godhu ispoortumaa'u. Namni mira isaa to'achuu hin dandeenye siyaasaa keessattis haraam irraa godhu qabsuma rabbi fadlakum keessaa bahe siin taatu siyaasaan. Wanni abaa'oo keessa teessee nu jeeqxuuf hin jiru jechuudha. Hooligans. Wannummaa kaafaa'oo keessa teessee nu jeeqxuuf hin jiru. Wannummaa waraana bilisummaa Oromoo keessa teessee nu jeeqxuuf hin jirtu. Namni waraana bilisummaa Oromoodhaa waaqeeffachuuf seenee shirkii godhee isa malee wanni biraan jirtu jee yoo kamachaa'ee hooligans teessani san qabsaa'aa miti, san nu fayyadu. No, maraatee bara. Maraatee jira. Wadaaddootti taatee jechuudha. Marroo, marroo, huu, huu. Yaa kun nu fayyadu. Kun nu fayyadu. Kun maraataadha. Kabeetee mallee jinniin beetee Jawaar Mahammad seentee Jawaara, Jawaar kiyya, Jawwee kiyya, Maarree kiyya. Boo kunis nu fayyadu. No, kunis nu fayyadu. Kunis maraata. Hooligans. Namni nu barbaannu maali? Bikka tolcheetti marroo cinaa dhaabbadhu. Bikka Jawaar tolcheetti Jawaar cinaa dhaabbadhu. Bikka gorfamuu qabutti marroos gorsi. Bikka gorfamuu qabutti Jawaar Mahammadis gorsi. Baqqalaa Garbaatis gorsi. Ilmaan namaati mokkam. Wayisa mibu'anii. Yoo nabiyyi ta'an nu hima alayhi salaam jenna waggaa maqaa dha'uunullee jechuudha dhiifama wajjin. Yoo marroon nabiyyi jettan nu himaati alayhi salaam jenna. Yoo Jawaar Mahammadis beektee nabiyyi taate nu hima. Ragaa itti qabaattan ihaa namni ati qeequu hin dandeenye isaan qofaa jechuudha. Maaliif innahu laa yantiqu anil hawa illaa wahyu yuuhaa akkasuma miti. Ebar haa ofirraa dubbatanii beektee wanni isaan dubbatan waaqa biraa yoo taate, yoo hasaasii waaqaa qabaatan, ihaa maal godhuu qeeyinaa jechuudha marroo fi Jawaarii fi Bararaa fi Daawud ibsallee jechuudha. Walhubannaa yoo gaa ilma namaa tahan tochuu danda'an, balleessuu danda'an, dogoggoruu danda'an. Hoggaa tolchan galatoonfannee, hoggaa dogoggoran sirreessinee, hoggaa balleessanis ka balleessitan jennaan jechuudha. Tuwwee qaanii qabdi. Ehaa warri beetee jarri ani kan beekuuf hin jeen beetee warri nabiyyi jetta yoo jiraattan naa ibsaati keessaan naa barreessaa. Kuni hoggaa maqaa isaanii dhahu alayhi salaam nageenyi rabbi irratti haa jiraatu jetti dhufa hoggaa barroodhaatis. Jaalmarroon kaleessa magaalaa Mandii keessatti waraana isaanii kumaantan wajjin galanii jiranii nageenyi rabbi irratti haa ta'u. Hayoo nabiyyi jettan nu himaaf hin jee. Yoo Jawaar Muhammadis nabii taate haa. Obbo Jawaar Muhammad kaleessa Feesbuukii isaanii gubbatti haal beetee nagee gara kaabaa jiru sanillee waan bal'oo irraa haasawanii nageenyi kaabatti mul'ate sanillee gaa Oromiyaa keessatti argamuu qaba jaanii. Rabbi irraa jaalatu radiyallahu anhuma. Yaa akhi haa bakka biraa nu geessina jechuun alayhi salaamii fi radiyallahu itti nu galchinaati bani aadam akka kiyyaa keetii jechuun yoo akkam guddattee sabboonaa jechuu dandeenyaan. Jaalala walumanne moo akkam. Egaa hooligansii keessa nurraa seena. Warri machooftanii miira keessan to'achuu hin dandeenye. Warri yoo haga kaafaa badduu Oromoon hin milkooftu jettan yaa isanummaa nurraa baddanoo, isanummaan qabsoo keessaa dhiyaatanoo. Because energy keenya walirra qisaasuu hin qabnu. Itoophiyummaa moo bakka nuti officially kan inni jechuudha. Officially kaleessa isan gaafadhee dheengaddaa sojjaasoonee abbaan fadhe karaa fadheen Oromoo fayyadamee yoo qabsaa'e biran duran dhaabbannudha, finish. We don't have a time for that. Bullshitii akkasiitiif yeroo hin qabnudha. Walumaan nama akkam? Amma harkaa jirtan kuni warra beetee futboola gargaaran. Ni fokkattii jechuu kiyya namni miira isaa to'achuu hin dandeenye. Akkuma kubbaa laaqanii biyya jeeqanii qabeenya namaa caccabsanii ilma namaa gaddaafanii lubbuu namaa qisaasanii bor dubbii kubbaadha moo akkam? Hoggaa kubbaa bira tarte haani fokkattii jechuu kiyya. Hoggaa kubbaa bira kuttee hokkora seentee hokkora irraa beetee lola taatee ilmi namaatiif qabeenyi jidduu bade. Gaa namni isa yoo kubbaa dhiisee bara istaadiyeema garii huligonoota ni dhookkanii jechuu kiyya. Ama takkafaadhaaf beetee amata 2f umrii isaa akka walii kubbaa dhufee ilaalle godhanii jechuu kiyya. Maaliif ka biyya jeeqaa jechuu kiyya. Nutis ka hooligansii siyaasaa hokkortoota siyaasaa qabsoo Oromoodhaa mooraa teenya keessaa yaasuu qabna beetee diboota yaa'ii qabu kana jechuu kiyya. Walumaan nama akkam hammi naamusaa wajji deemuu dandeenyu waliin deemni keenya 70,000,000 jiran. Walumaan hooligansii muraasa xiqqishaa tokkoon qabsu mooraan qabsoo Oromoo gootuuf maali jechuu kiyya. Adabatti godhuu qabna. Hooligansii kaafaa'oodhaa, hooligansii abaa'oodhaatii fi hooligansii woboodhaatiin adabadhaa jechuu qabnaan jechuu kiyya. Warra katabbiidhaa si firaa dadhabnee jira jechuudha asitti soggaa seene. Yoo Juwaaruma dhagee beektee haqqi isaa gadhiisee katabbii Juwaar maarree maarree, no, asittu tolerate hin goonu. Yoo Rabbiin fadhee, waa'ee kanarratti kora sabaa teenyee, eega miraasa officially adda qoonnee fi booda, mooraa qabsoo Oromoodhaa tana tartiiba eega qabsiifanne booda, miidiyaa keenyarraa baan goonaa jechuudha yammaachi. Nama beektee ololaan waan ragaan qabne tokkoon ka'ee Jawaar Mahammaditti arraba dheeratus ifirraa baan goonaa jechuudha. Maal nu biraa godha? Namni akkanumatti illee Mararaa Guddinaa, Jaaldaawwat Ibsaadhaa, Marrootti no deeggaruu dandeenya. Itoophiyaa jechuun isaanii diina isaan hin gootu. Tana gal liqimsa. Kiniina hadhaa kanaa liqimsu nagee keenyaaf jechuudha. Odoo WBO si jiru maaliif irraa rakkatta isaan Itoophiyaa jechuurraati? Maraa rakkatta. Keen jiru kana gargaare kadeero. Harkaan dubbiin dadhabdu kadhaa Rabbiitiin dadhabdu usuudhaan. Walumataa jirra bokkam. Hayyee, warra hooligansii kana mee gaarii ilaala, yaa'ii isaanii hagamta akka fokkattii mee ilaallu. Bar mooraa teenya keessa ama 50 yaa'ii tana keessa turte uummanni Oromoodhaa. Ajandaa tanuu dhandhaaranii jaarraa abbaa gadaa irratti hooligansiin jalqabte. Marra irratti xumuramuu qabdi. Hoggaa kana alaa galuun teenyu na amanaa. No. We don't have a time. Odoo Faannoo Wallagga keessa nama kiyya qalaa jirtu, ani asii beetee kaafaa ofii abaa irraa yaadda waahii jechuudha. Qananii akkasii keessa sabni kun ni jira irra. We don't have that kind of leisure. Yoo ka waluu bannu taate. Bilchinaa irra tarkaanfachuu qabna waan tana. Yoo tanarraa guddanne, qabsoon Oromoo dhufutti jechuudha. Qaawa guddaa ofirraa cufte. Wanni hoggaa 27 Wayyaaneen raadhaan bulchiteef ni beektanii. Wanni hoggaa 27 Wayyaaneen raahaadhaan biyya san bulchiteef waan ABO'n beektee OPDO irratti sirba baasaa tureef. Goobanaa goobanaa maare maare maare. OPDO wata beektee Rabbiin hin arkuu bar, wayyaan sana hin arkuu beekan. Ama 27 bikka deemuun wanni Oromoo barsiise kana jechuun gantuu abbaa garaa Minaasee Walda Goorgis Amaara deebii amata meeqa eenyurraa haasa'u ture? Mallas dhiisanii Junayddiin Saddoodha. Goobantichi bara jaarraa 21ffaadha. Junayddiin Saddoo, Minaasee Ganda Maariyaam Tigree ta'anii, yaa akhi, haga sana odoo Mallas irraa haasoote umriin Tigreedhaa gabaabbatte jechuudha. Eega tapha akkasii dhiifnee, bara qeeroodhaa sanii OPDUmaa beektee kararra buufanne, Wayyaaneef keessa ariinee galchineedha. Political hooligans qabsumaaf booda aansa malee waa takka illee faayidaa nun qabu. Arraas yoo beektee kaafaa ABO fi WBOdhaan wal ari'anne, Abiyyiin amata 40 bulcha gaaranchi. Walbataa jira bakam yoo bara yoo kana dhiifte, ijji hundinuu kanam jechuu ወደ አራት ኪሎ waraanaanis siyaasaadhaanis eenyu ari'achuu jira maluti. ABO fi kaafoon paartii saddeet, paartii 58 ari'atan. Good luck. Waan barbaadanii yaadaan, tarsimoodhaan, miidiyaadhaan, du'aayiidhaan bira dhaabbanna. Haasaan haa nu galanii jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoodhaatis Faannoo, Liyyuu Haayilii, Gaachana Sirnaa, Milishaa, Makalaakaa, Republican Guardii yaa tunu sitti heddummattee jechuudha. Atis kana nuu moo'e, haasaan nu gali. Bikka lachuttuu yoo moonee barnuti wanni barbaannu moo'insumaa jechuudha. Kanaafuu namuu hundinuu akka kiyya dubbadhuu fi akka kiyya tahiin san hin jirtu. Tana guddannee keessaa baanee jira. Meeshaa boorra kaaye. Political hooligans dhaabbachuu qaba jennaa. Guddannee keessaa bahuu qabna. Waan nu miidhuu hin qabu. Because yeruma teenya qusanne jechuudha. Tokko nuu taasi, tokko isin barbaadu, akka tokko nuu taasi hin barbaadu. Tarsimoon takka goonaa sanii ta'uu akka hin danda'amne agarree baramma. Miraasa wadda baafne fajeeroo. Namu ooruu ta'e kaafadhu. Miraasa kee akkasirraan gaffoone adeeroo. Miraasni maali? Iristii ta'e haa haga qooda kee. Warri federaal kilabiidhaa paartii 58 sana hafata. Warri beektee Oromiyaa kilabiidhaa yoo xiqqaate waraana ayinaa jaha torbaa isa hafata. Too busy. Namu dalaguma ta'etti deebii dalagee jechuudha. Amma booda waan wal ari'annuuf hin qabnu. Wanni qabnu bar isaanuma sadeen kanaa jechuudha. Yes, Itoophiyaan nuun liqeeffamtuu hiddaan buqqifnaa adeero masaraa seennee buqqifna kaawwayi wal buqqisuu tana maaltu fide jechuudha. Namni garii beetee Jawaar Maama buqqisee kan Itoophiyaa buqqiseetti fakkaata. No. Inni siyaasa dalagu jira. Siyaasa dalagu jira. Sirnicha jibbinu sana immoo Jawaar irraa tarkaanfadhuuti masaraa seeni hoggaa abbaa masaraa taate sirnicha hiddaan buqqisi. Namni si dhookuu danda'u jiru abbaan fadheeyo. Ala teessee haa wal buqqisuu maal faayidaa qabdiidha. Wal hin buqqifnu. Sirna buqqisuudhaaf wal buqqisuu dhiisuu qabna. Wal buqqisuu, wal sakaaluu, maalirraa wal sakaalnaa jechuudha bara amma dirree baafne dirree baafne. Obboleen coolatallee namni tokko fudhadha. Kaafaa'oon, abaa'oon, amma beektee yaadni isaa kanuma bara waan yaada addaan qabu jechuudha. It's not fair kophaatti isa qofa dha'uun sirrii miti jechuudha. Obboleen coolotaatis warri beektee biraatis warra ilaarraa rakkatanii dhokatanii woboo keessa ta'anii Oromiyaa kilabii keessatti warra beektee waliin nu fixaa bee achi baha amma dirree bahaati. Jaarradhaa humna jabduu Izeema dhukkee irraa kaaftu uummadhaa jennaan. Egaa Itoophiyummaan amma booda bara halaali. Mee warri halaal jettan takka takka naa handaa jechuudha. Irra wayyuu. Dantuu Oromoo sanaa dalagan malee tolerance akkasii qabaannee yoo itti dhiifne hoo. Ati immoo bikka garaan kee si fadhu san kan siif jira alternativeni. Oromiyaan club supporteroonni Oromiyaa kee deeggan waraana kee bilisummaa kee qaban. Walii gala akkam? Namu halaal haa goonuuf. Maaliif beektee bar wushummaa qabanii bar amma siyaasa mooraa Oromoo keessa taa'aniiti Itoophiyaa wushummaa godhatan amata 50f jechuudha. Nuti ammoo dhumne bara isaa gidduutti. Political maal jedhaniin sagaggaalummaa siyaasaa kanarraa baafnoo yoo nikaa gooneefoo samaaniyaatu gooneefi nikaa gooneefi cidha gaarii hawwineefi mee yoo Oromoo waa buusuu dandeessan isa bira dhaabbannaa Itoophiyaa tana tolcha. Itoophiyaa tolchuu keessatti yoo Oromiyaadhaaf waa tolchuu dandeessan good luck. Ammoo wanti nama nyaatti ittuma himna jechuudha. Wanti nama nyaatti akka nurraa nyaadhamtan hin feenu, akka Hayilee Fidaadhaa nurraa hin ta'ina, akka beektee eenyu Liji Iyyaasuu nurraa hin ta'ina, of eeggannoo wajjin immiyyee Itoophiyaa wajjin try your best. Yoo xaharuu taate dhiqa saabuna Ajaaksiidhaan nuti ittisanii kan. Yoo dhiquu taate, yoo suphuu taates jibrii addunyaa tan hunda walitti qabne sanii kan lilmee Chaayinaa konteenara meeqa sanii erga ta'a itti seenaa yoo suphamtee laala hamtu teessan hin feenu, hamtu teenya hin barbaadina. Kara beetee rabbi itti nu nassaru beenu lamaanuu killee teenya bikka lamaanuu kaayyannee haa qabsoonuun hammeenya hin qabdu. Isin irra beenu gaa nuti beektee waan fakkaate kana jechuun. Meeshaa boo hulugansii irra kaaye. In the centre of Lille, a town known for its many bars, English supporters made sure their voices were heard. They're only 30 kilometres away from Lens, the venue for England's encounter with Wales. But on the same day, Lille was also hosting Russia's game against Slovakia. Only 4 days after running street battles ravaged Marseille, English fans were out to settle scores with their Russian rivals. French riot police tried dispersing the crowd and carried out several arrests. Both French and English police officers worked together to bring calm back to the streets. With more than 1,600 security personnel on hand in the centre of Lille, officials weren't leaving anything to chance. Le rapport de force doit rester favorable à l'État. The balance of power must be tipped in the state's favor. Que l'espace public soit There must be a huge police presence in public areas. Adapté aux enjeux. Towards late evening, another outbreak of violence as the police moved to close a handful of bars. A group of English supporters tried once again to fight their Russian rivals. The result? 2 hours of running battles with police, more arrests, and even some injuries. This Thursday, most English fans won't be in Lille, but Lens, where England play Wales. The game has been classed as high risk. Already on Wednesday, scuffles reportedly broke out between both sets of fans on a train from Hayyee, akka harkitanitti gaa ammoo tuni kubbaadhaa jechuun hooligans jechuun kana kuno warra hokkora uumuu jechuun idda kana istaadiyeema keessa taa'ee kubbaa isaa deeggaree hoo hin caalu jechuun tuuta kee maa godhuu, tuuta namaa, deeggartoota namaa dhakaatti guurattee itti bobbaate. Warra balkaaba amata 50 akkan godhaa ba'an warri poolitikaa keenyaa amata 50 mooraa beektee kilaba Oromiyaa keessa taa'aniiti akkana wal nu nyaachisaa ba'an. Itti dammeenee jira amma. Itoophiyaanisootaan mirga sadii kanneen eegoo tu isirratti dholollu, wanni beekte ummata wal nyaachiftaniif, Oromoo wal nyaachiftaniif hin jiru. Itoophiyaan halaal isanii godhamte beekte, maarii malee isanii kan inni jechuudha. Maarii illee, gabbara illee isanii gaafadhe, dubbii ishuu federaalaa guututti isaniitu qaba. Qabsaa'aati uummata Oromoodhaatiif bu'aa buusa malee Oromoo walitti hin buusina. Warri Waraana Bilisummaa Oromoodhaa faannoo si eeggataa jiru. Sa'aatam qabdaati kaafaa irraa haasota jechuudha. Faannoo, Liyyuu Haayilii maal jettanii, gaachana sirnaa, milishaa, makalaakaa, Republican Guardii, diroonii, bineensa meeqaa si eeggata. Kanaafuu atis bakka itti bobbaate sanitti itti fufi. Atis waraana bakka keetii wajjin. Warri siyaasaatis paartii 58 jira, yeroo biyya guyyaa biraatii isin garsiisa. So nuti wanni amma expect godhu maali? Kaafaa'uun OL irraa mi kaaso, Izema maali jira? Biraanuu Naggaadhaa. Maali jiran Abin? Innaat Paartii maali jiran? That's what we need to respond to that. Akkasitti miraasa adda baafannee sossohu. Beetee naamusa dhabuun akkana namni beetee nama gurbaan kun fottaqee jechuudha. Fottaqee amma kun kubbumaa ofirraa dhiisee wayyuu jechuudha. Namni miira kee to'achuu hin dandeenye siyaasa Oromoo keessaa bahee adeero. Bifadlak. Namni miira kee to'achuu hin dandeenye hokkara gootu. Abaa'oo keessa teessee kan beetee kaafaa duultu. Kaafaa keessa teessee kan beetee waraana duultu. Waraana keessa teessee kan kaafaa duultu. Hooligans. Hokkortoonni maraatonni akkanaa miira keessan eega to'achuu hin dandeenye, tun waa abaa'oo deeggaruu miti, kaafaa deeggaruu miti, tun beetee waa waraana deeggaruu miti, tun digmaya. Hooligans rakkina sammuu qabdan. Bahaa nu keessaa. Gala, hafuura baafadhaa. Namni tasgabbaa'uu hin dandeenye, namni bitaa mirgaa ilaaluu hin dandeenye, miira keessa seentee silaa miidiyaan hundinuu baangooni bareedaa jechuudha. Miidiyaan shabboodhaa tarkaanfii ni fudhannee yeroo biyye amma barnoota irra jirra. Eega barnoota kana galmaan gaannee, hora sabaa goonee, eegee isan hayyama nuu kennitan booda, nama shabboo miidiyaa irratti beektee katabbiidhaan ragaa takka malee nama beektee abaa'oo tahee kaafaa'ootti ololu, kaafaa'oo tahee waraana bilisummatti ololu hin hayyamu. Hin hayyamu. Mirga isaaniiti. Itoophiyummaanis halaal irra booda. Yaa abbaa beektee gamasiin na baafti jee halaaliif. Ammoo if eeggadhaa jennaan itti waliin gorsi keenya jarana, if eeggadhaa, wanti nama nyaatti agasuma. Agasuma. Akka ema kaa beektee mee amma gaafii isa gaafadha, mirga qabdanii beekan amma halaali. Mee shabboo waliin agarsiisi. Oromiyaa kilabii fi federaal kilabiin agarsiisi. Mee eenyutu eenyu deeggaraa asirratti ilaallu. Gaafii ajaa'ibaati isa gaafadha. Namni Oromiyaa kilabii deeggartan takka takka naa kannaa. Namni federaala deeggartan lama lama naa kannaa. Mee dammaqeessuma keessanii ilaala. Namni ammoo lamaanuu deeggarra naa jettan sadi sadi naa kannaa. Irraa sadii deebi'a. Namni OLA qofa amma kilaba Oromiyaadhaa qofa deeggarra jettan takka takka, oolli san qofa. Warri kaafaa, warra federaalaa qofa deeggarra jettan, kaafaa ofii abaa, lama lama, lamaanuu keenyanii deeggaruu jettan sadi sadi naa kannaa. Warri federaalaatis jettan, warri abaa'oo qofaas jettan muluu beekaa sadi akkana kuno. Irra smartiin keessan, irra guddaa, irra dammaqaan keessan nama lamaanuu deeggaru. Irra caalaan keessan jechuudha. Ammoo mirga keessa Waraana Bilisummaa Oromoo deeggaruunis kabajamaadha. Kaafaa'os deeggaruu kabajamaa. Hooligans ta'uun garuu sirrii miti. Hooligans ta'uun. Sirriidhaa miti. Kalagaatti deddeebi'annaa. Aroonoo qabxii kanarratti odoo ta Wayyaanee ofirraa dhiifnee tanumarratti yaada kannattanii silaalumaan fadhaa. Shabboo ni bantaafi. Shabboo. Mirga qabdan. Namuu waan isanii ta'e deeggaruu mirga qabdan, lamaanuu deeggaruu si dandeessan. Hundinuu keenyaatu irra bareeddu ammoo. Hundinuu keenyaa laga gaarii. Walii galaa. Ayyee, mee egaa oduu gara kaabatti isinii deebinaa. Oduu gara kaabaatti isinii deebinaa. Warri ammoo negative barreessaa jirtan eeggadha. Warri negative barreessitan, we don't tolerate you anymore. Hooligans, hokkortoota qabsoomisanii bara. Hooligansiin donqoorummaa, donqooroo. Donqooroo namni beektee isaa kana malee kan haa badu jiru. Faannoon haa baddu maan jenne. Diinni keenya haa badu maan jenne jechuun hidda kee diinee uffattu. Warri adminoota, they will fix you up. Hayyee, oolmee garuu kaabaa warri kaabaatis I think walitti deebi'uun isaanii ni mala jechuudha. Warri kaabaa walitti deebi'uun isaanii ni mala. Dubbii kaabaa sanii nageenyi kun, I don't know, dhibbaraa dhibbatti galma ga'u ni ilaalla. Mee raaraa kanatti haa dhiyaannu. Shabbo Takaayif. የአብይ አህመድ መንግስት ዘመናዊና አዳዲስ የጦር መሳሪያ በማስገባት ለሌላ ዙር ጦርነት የተዘጋጀ እንደሆነ ተሰምቷል። በኢትዮጵያና ትግራይ መንግስታት መካከል በደቡብ አፍሪካ የተደረሰው የሰላም ስምምነት ወቅታዊ አጀንዳ በሆነበት በዚህ ወቅት የአብይ አህመድ መንግስት ዘመናዊና አዳዲስ የጦር መሳሪያ በጅቡቲ ወደብ በኩል እያስገባ ስለመሆኑ በስፋት እየተነገረ ነው። የመረጃ ምንጫችን እንዳደረሰን ከሆነ በትናንትናው ዕለት አዲስና ዘመናዊ የጦር መሳሪያ የጫኑ ከ100 በላይ ተሽከርካሪዎች ከጅቡቲ ወደ አዲስ አበባ መግባታቸውን ተናግሯል። በሰላም ሳይሆን በጦርነት ብቻ መኖር የሚፈልገው የአብይ አህመድ መንግስት በአንድ በኩል በሰላም ስምምነት ስም ወደ ትግራይ የገቡ የኤርትራና የአማራ ኃይሎች የትግራይ ህዝብ ላይ ስልታዊ የዘር ጭፍጨፋ እንዲፈጽሙ እያደረገ፣ በሌላ በኩል ደግሞ ወደ ትግራይ የነፍስ አድን እርዳታ እንዳይገባ በማድረግ በምትኩም ትግራይን ሙሉ በሙሉ ለመጨፍጨፍ የጦር መሳሪያም እያስገባ ስለመሆኑ እየተገለጸ ነው። የአብይ አህመድ መንግስት በአዲሱ የትግራይ ህዝብ ላይ በጠነሰሰው ሴራው በሰላም ስምምነቱ ስም ጊዜና ገንዘብ በመግዛት በዘላቂነት የትግራይ ሰራዊትን ትጥቅ አስፈትቶ ኢትዮጵያን በአዳዲስ የጦር መሳሪያ በማስታጠቅ የትግራይ ህዝብን ማጥፋት ነው። ባለፈው 5 ወራት በቆየው የግጭትን የማቆም ስምምነት የአብይ አህመድ መንግስት ከ113 ኮንቴይነር በላይ የጦር መሳሪያ ከውጭ በጅቡቲ በኩል በማስገባት ነሐሴ 18 2014 ዓ.ም ጦርነቱን መጀመሩም የሚታወስ ነው። So meeshaa waraanaa galfataa jira. Meeshaa waraanaa galfachuu qofaa miti, ololli gama lachuurraa kissiin itti fufee jira. So already egaa tuutni Wayyaaneedhaa Maqaletti galan booda Geetaachoo Raddaa faan egaa Geetaachoo Raddaa BBC irratti beetee falmii siyaasaadhaa ni gaggeeffannaa, dhukaasa dhaabuu jechuun lola dhaabuu mitiin, dubbii san hedduu dhagaa Abiyyi fallee gara biraa oofaa jirti. Iccitiin biraatis boruu isan dhageesse Rabbi jee gabaasaa sana hagaa mirkaneeffadhu jeetiin dhiisee otoo waliigaltee Piriitooriyaatii fi Naayiroobii sanuu Ridwaan Hussein Isaayyaas wajjin haasa'uu turedha. So wanni amma Wayyaaneen daranuutu aaraa jirtuu fi nuti ka araaramnu seenee lakkaa isanii Isaayyaas wajjin ammallee walirraa hin kutannedha. Waraanni Eritiriyaa gaa Tigraay dhiisee ni bahamuun bahu waan waliin arkuu teenyu. Torbaan kun torbaan murteessaadha. Maaliif yoo jennee, torbaan kun waggaa dhume booda dubbiin waraanni lachuutu gara kaampiitti deebi'uu qaban. Gara qabsoo beektee gara kaampii deebi'uudhaaf deebi'uutti isaan irraa eegama. Torbaan kana keessatti Abiyyiis waraana hundaa'uu waliigaltee kana ibsee fi conflict zone keessaa baasuu qaba. Warri wayyaanatti illee baasuu qabanii akka amma harkaa jirutti lolli akkuma itti fufeetti jira. Gaa haala kanaan torbaan kun yoo dhumu taate, dubbiin beektee washallaablaabit deebi'uun isaanii most likely dha. Waa hundaafuu already lolli rasaasaa qaqallatullee, lolli qabbanaawaan ammoo itti fufee jira. Gaa hedduu wal hamataa jiran. Inumaatu hamiisi televezyiina Itoophiyaa irraa kallattiidhaan junta kajuulee dhaabbatullee, karaa kallattiidhaan televezyiinni Tigraayillee faashisti jechuu dhiisus, ammoo miidiyaa beetee affiliate isaan wajjin dalagu kan beetee mootummaan tahin keessaan ammoo sagalee isaanii dabarfataa jiran, yoo Zi Habashaa dhageeffatan, Fataa yoo dhageeffatan, Ahaduu yoo dhageeffatan, kun miidiyaa Abiyyoo jiranii. Gabanaanis yoo TMH fi Zaaraa fi kana caqastan, jarri wal himataa jiran jechuudha. Jarri wal himataa jiranii information isaanii namuu bakka adda addaa naqeeti itti fufee. Meegaa warri Zaaraadhaa Staaliin maal jedha atti dhiyaannu? የፈጸሙት ወንጀል ወደ እናንተ ላድረስ። እነሱ ለየት ያለ እስከዛሬ ተሰምቶ የማይታወቅ ነው። እንግዲህ የሰላም ስምምነቱ ተከትሎ የምንም አይነት ውጊያ፣ ምንም የተኩስ ድምፅ እንዳይሰማ ተብሎ ሁሉም ወንጀል እየተፈጸመ ጭምር ዝም ስለተባለ የኤርትራ ወታደሮች፣ ይሄ ፋኖ፣ ሚሊሻ፣ ልዩ ኃይል የሚባል እና የኢትዮጵያ ወታደር አብሮ ስላሉ፣ በተለይ ደግሞ የኤርትራ ወታደርና የኢትዮጵያ ወታደር እንደዚህ አይነት ወንጀል ከዚህ በኋላ እንዳትተኩሱ ምናምን እያሉ ስለሚያስፈራሯቸው ነው የሰማነው። ሽረ አካባቢ፣ ከሽረ እንዳስላሴ አካባቢ የሰማነው ሰዎች አትግደሉ፣ ከተማ ቤት አታፍርሱ፣ ቤት እያፈረሳችሁ ወይ አትዝረፉ ስለሚባሉ ተኩስ ሳይሰማ ወንጀል መፈጸም ነው የሚፈልጉት ነው የሰማነው። የኤርትራ ወታደሮች የሰማነው ጥይት እንዳይተኮስ በማለት የኢትዮጵያ ወታደሮች እዛ አካባቢ ስለነበሩ መርፌ ወቅተው ወዲያውኑ ገሏቸዋል። ሰብል ሲሰበስቡ የነበሩ በሰለክለካ የገጠር ቀበሌ የምትገኝ ትንሽ የቀበሌ እዛ አካባቢ ሰብል ሲሰበስቡ የነበሩ አርሶ አደሮች በመርዝ መርፌ በመውጋት ወዲያውኑ ነው በሙሉ እንደ ወባ እንደያዘው ሰው ትንሽ እንትን ብለው ተንቀጥቅጠው ነው ወዲያው ሁሉም እዛው የገደሏቸው ብለው ነግረውናል። ሌሎችም ከአድዋ አካባቢ ሲንቀሳቀስ የነበረ፣ ወደ እንትጮ አካባቢ ሲንቀሳቀሱ የነበረ የሻዕቢያ ወታደሮች ስምንት ወንዶች ወደ ድብድቦ አካባቢ፣ በድብድቦ እና በእንትጮ መካከል የምትገኝ መንገድ ላይ ያገኟቸው ስምንት አባቶችና አንዲት እናት መንገድ ላይ ረሽኗቸው በዛው እንዳለፉ ሰምተናል። ከእንትጮ። ይሄ ከሰላም ስምምነቱ በኋላ ነው። ይሄ ድሮ ታሪክ አለ የምናወራው አሁን ነው። የአሁኑ ሰላም አገር ሰላም ሆኗል። ስለ የውጭ ኃይሎች በተዘዋዋሪ የኤርትራ ሰራዊት እናስወጣለን፣ ሌሎችም የ ENDF ሰራዊት ያልሆነ ከትግራይ አካባቢ እናስወጣለን የተባሉ፣ እነዚህ የአማራ ልዩ ኃይል ፋኖ የሚባሉት እናስወጣለን በሚባልበት ጊዜ ነው ይሄ ወንጀል እየተፈጸመ ያለው። እንግዲህ ሁሉም የእንትጮ፣ ቀደም ብዬ ነገርኳችሁም፣ የእንትጮ ነዋሪዎች ናቸው በሙሉ፣ የከተማ ነዋሪዎች እንደነበሩ ነው የሰማነው። ሌላ ፋኖ የሚባለው ከየት ተነስቶ ከጎንደር፣ የጎንደር ፋኖ የሚባለው ነው ይሄ ሰራዊት በሳንጃ ጥይት ላለመተኮስ፣ ይሄ በሰለክለካ የሰማ ነው። በመርፌ በመውጋት፣ መርዝ በመርፌ በመውጋት ነው ፋኖ አድዋ፣ አክሱም፣ ሽረ የሰማ ነው። ደግሞ በሳንጃ በቢላ ነው የሚገሉት ሰምተናል። የቤተ ክርስቲያን፣ ይሄ በተለይ ከአድዋ አካባቢ የሰማነው ነው፣ ተጨባጭ የትናንት መረጃ ነው። የቤተ ክርስቲያን ንዋየ ቅዱሳን ቅርስ ቤተክርስቲያን ውስጥ በመዝረፍ ወርቅ፣ ብር ምናምን ቅብ የሆኑ መስቀሎችን የመዝረፍ፣ የተለያዩ የቤተክርስቲያን ንብረቶች ቅዱሳትን በመዝረፍ ላይ ነው በሰፊው የተሰማሩት ሰምተናል። የግለሰብ ንብረት ምንም የሚቀራቸው ነገር የለም። በርካታ መኪኖች በሽረ እንዳስላሴ አካባቢ ተሽከርካሪዎች ይዘው መጥተው ነው ሙሉ ንብረት እየዘረፉ ያሉት። ዛሬም እየተፈጸመ ውሏል። ትላንትም ከትላንት ወዲያም ቅዳሜና እሁድ plus ሰኞ ማክሰኞ ነው ይሄን ሲፈጽሙ የዋሉት። በተለይ አድዋ፣ አክሱም፣ ሽሬ አካባቢ የሰማ ነው። አዲ ዳዕሮ ምናምን በርካታ በፎቶግራፎች ጭምር አለ በነገራችን ላይ። የሚቀጥሉ አንዳንድ ፎቶዎች ስታዩዋቸው ዘና ብለው ነው እነሱ እንትን የሚሉት፣ ዘና ብለው ይነሳሉ። አክሱም እንደ ጀግንነት በጀግንነት ስሜት ነው። ለምንድን ነው የመጣው ወደዚህ? የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ምንድን ነው ኃላፊነት? የሰላም ስምምነቱ protection of civilians በሚለው ላይ የተጠቃለለው እነዚህ የንብረት ዘረፋ ላይ መከላከያ አብሮ ነው ፎቶ የሚነሱት፣ እንደምታዩዋቸው ነው። እነዚህ ዘና ብሎ ትግራይን ጎብኝተን መተናል፣ እነሱም መጥተው ነበር፣ እኛም ሄደን ጎብኝተናል ብሎ በዚህ የሰላም ስምምነት በተፈረመ ጊዜ የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጋር አብሮ እንደዚህ ፎቶ እየተነሳ ማህበራዊ ሚዲያ ላይ ይለጥፋሉ። ይሄ አጠቃላይ ከተገባው ቃል፣ ከተገባው የሰላም ስምምነት ሰው ከእንግዲህ በኋላ ተመስገን ሰላም ይሆናል ብሎ በሚናገርበት ጊዜ ይሄ ዓዲ ዳዕሮ የአማራ ፋኖ ዓዲ ዳዕሮ ምን ሊያደርግ እንደመጣ ተመልካቾች ራሳቸው ነው ፍርድ የምትሰጡት። አጠቃላይ የዚህ ሰላም ስምምነቱ ተፈጻሚነት ወዴት ሊሄድ እንደሚችል የምናየው ነው። ይሄ አጋጣሚ የጋምቤላ ልዩ ኃይሎች ናቸው። የጋምቤላ ልዩ ኃይል አድዋ ከተማ ነው። ይሄ አድዋ፣ አክሱም፣ ሽረ እንዳስላሴ በርካታ የክልል ልዩ ኃይሎች ምናምን የልዩ ኃይል ልብስ የለበሱ ናቸው። ይሄ በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት እውቅና የገባ ነው። ይሄ ፋኖ በማን አለብኝ ዝም ብሎ ሀገር ጥሶ የገባ ነው ነው የሚሉት። መከላከያዎች ልንቆጣጠረው አንችልም ነው የሚሉት ራሳቸው። ሆን ብለው ራሳቸው አብረው ፎቶ ተነስተው የመከላከያ መኪና ጭምር escort አድርገው እያመጧቸው አይ ፋኖ ከአቅማችን ውጭ ስለሆነ፣ የኤርትራ ሰራዊትም ከአቅማችን ውጭ ስለሆነ አንቆጣጠሩም ይሉታል። እንግዲህ የአማራ ፋኖ ከአገር መከላከያ ሰራዊት እውቅና ውጭ ነው እየገባ ያለው እያሉ ነው። እነሱ ግን እንኳን የውስጥ ሰላም ይቅርና ከኤርትራ ጋር ያለው ዶብ ድንበር border ኡን፣ ይሄ international border ኡን እኔ ነኝ የምጠብቀው ብሎ የኢትዮጵያ መንግስትና የትግራይ መንግስት በፈረሙት document ላይ በግልጽ ያስቀመጡት ነው። እነዚህ መሀል ፋኖ ግን ይህን የገጠር ከተማ አይቀር ከተማ ዋና ከተሞችን አይቀር ገብቶ እንደዚህ አይነት ወንጀል ሲፈጽም እኛ ከአቅማችን በላይ ነው ብለው የሰላም ስምምነቱ ተግባራዊነቱ ምን ያህል አጠያያቂ እንደሆነ ነው። Ayyee, bakka bareedduu dhaabee, so already doubt seentee jirtidha, because torbaan kun murteessaa dha. Yeroo bifa ammaa fi ilaa jummata akka irratti yoo beektee Faannoo fi Eritiraan hin bahin, wanni ammoo saamichaa fi gudeeddaa fi ajjeesaa yoo kun hin dhaabbatin, so I don't know eenyutu dura gaa, eenyu dura waliigaltee kana keessaa utaalaatu na dhibe malee already lolli qabbanaa lafarra ka'ee jira. Oduutti aantutti adiyaannu. Mee amma warri Abiyyiidhaa maal jedhan? ያሉም ወቀሳ እያሰሙ ነው። አሜሪካንም ተመሳሳይ ይዘት ያለው መግለጫ ከወደ ነጩ ቤተ መንግስት አሰምታለች። ፋኖ ከትግራይ ለምን አይወጣም እያለች ደግማ ደጋግማ እየጠየቀች ነው። በኤርትራም በኢትዮጵያ ላይም ማዕቀብ ለመጣል መሰናዳቷን እያስጠነቀቀች ነው። በጎን ደግሞ ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድና ከዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ጋር አሜሪካ ምክክር እያደረገች እንዳለች ይሰማል። የኢትዮጵያ መንግስት በተደጋጋሚ አፍሪካዊ ችግር በአፍሪካውያን መፍትሄ ተሰጠበት፣ ታላቅ ድርድር ተከናወነ በሚል ሂደቱን ሲያደንቅ ሰምተናል። ሐሳቡም ተወዶ አፍሪካውያን ችግር በአፍሪካውያን መፍትሄ የሚያገኝበት አንደኛው ማሳያ ተደርጎም ተወስዷል። ይህን ያደረገው በዚህ ድርድር ላይ አሜሪካ ሳትኖር፣ አሜሪካ ሳታደራድር አትቀርም የሚል እምነት ስላለ ነው። ሆኖም ለአፍሪካዊ ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ ተገኝቶለታል በሚል በደስታ ሲስተጋባ የቆየው ወሬ አሁን አሜሪካ ጥልቅ ያለችበት ሆኗል። አሜሪካ በድርድሩ ላይ እኔ ታዛቢ ነኝ አለች። ቀጠል አድርጋም የምስራቅ አፍሪካ በይነ መንግስታት ድርጅት ኢጋድም እንደኔው ታዛቢ ነበር ብላለች። የምስራቅ አፍሪካው ኢጋድም አሜሪካንም እኩል ታዛቢ ከሆኑ ነገሩ እንዴት ነው ያስብላል። አሜሪካ በድርድሩ ሂደት ላይ ከነበራት ተሳታፊነትም ባለፈ የህወሓትን ተደራዳሪዎች ወዲህ ወዲያ ስታመላልስ ቆይታለች። እነ አቶ ጌታቸው ረዳን ከመቀለ ሲወጡም ወደ መቀለ ሲመለሱም የምታመላልሰውና የምታጅበው ራሷ አሜሪካ ናት። አጃቢያቸውና እነ አቶ ጌታቸው ረዳን የሚያመላልሱት ደግሞ ማይክ ሐመር መሆናቸው ታውቋል። በደቡብ አፍሪካውም በኬንያውም ድርድር እኚህ ሰው ተደጋግሞ ታይተዋል። በእርግጥ ማይክ ሐመርን በኬንያ ውይይት ላይ ከነ አቶ ጌታቸው ረዳና ከነ ብርሃኑ ጁላ ጋር አብረው እንዳሉ የሚያሳዩ ምስሎች በስፋት ተሰራጭተዋል። አሁን ደግሞ ማይክ ሐመር መቀለ ገብተዋል። አሜሪካ እነ ጌታቸው ረዳን እየተንከባከብኩ ከደቡብ አፍሪካ ከኬንያ ናይሮቢ ወደ መቀለ እንዳመላልስ የፈቀደልኝ የኢትዮጵያ መንግስት ነው ብላለች። የኢትዮጵያ መንግስት ደግሞ በድርድሩ ላይ አፍሪካዊ ብቻ ግለሰብ የተሳተፈበት፣ በዚያም የተቋጨ ነው ሲል በመግለጫው አመላክቷል። ሆኖም ጉዳዩን በቅርበት ሲከታተሉ የቆዩ አንዳንድ አስተያየት ሰጪዎች እኛም አንተ እመኑኝ ካልክ እናምናሃለን፣ አሜሪካ ግን የድርድሩ አድራጊ ፈጣሪ እንደሆነች በግልጽ አሳይታናለች እያሉ ነው። ስምምነቱን የፈረመው ህወሓት ለስምምነቱ መተግበር ያለውን ቁርጠኝነት ጥያቄ እየተነሳበት ነው። ይህ ደግሞ በትግራይ መንግስት ስም የወጣው መግለጫ የፈጠረው ስጋት ብቻ ሳይሆን ከአንዳንድ የትግራይ የፖለቲካ ልሂቃን የሚንጸባረቀውም ቢሆን ስምምነቱ ፈርሷል እንዲባል የሚጋብዝ ሆኗል። ወደ ደቡብ አፍሪካ ፕሪቶሪያ፣ ወደ ናይሮቢ ኬንያ በመሄድ ስምምነቱን የተፈራረመው የህወሓት ተደራዳሪ ቡድን መሆኑ ሲነገር ቆይቷል። ከስምምነቱ በኋላ ግን ህወሓት እንጂ የትግራይ መንግስት አይደለም የሚል ክርክር ጎልቶ እየተሰማ ነው። I think ifa na fakkaata, bikki lachuutu eenyutu gaa dura waliigaltee haala cabsee karaa full on washallaablaamitti eenyutu isaan deebisaan beeynu malee jarri wal shakkite. Tanaas beeytee Waaqayyoon dalagatti jira, itti nuufufuma jennaan. I think by this Friday namuu du'aayii godhaa, by this Friday adda baati jechuudha. Adda baati. Unless yoo American sanction aan dhuftee daranuu gaa walitti deebifti moo, because confidence buildingii sanii ka duraan yaada san keessaa bahe torban kana dalagaa guddoo isaan hafata. Abiyyiinis amansiisee waraana isaa waliigaltee kana fudhachiisuu qaba. Wayyaaneenis amansiiftee waraana isii fudhachiisuu qabdi. Guyyaa 4 itti aanutti jarri lamaanuu kaampitti deebuu qaban. Obasanjoo fi Uhuru Kenyaattaa dhufuu qaban. Meen ilaalla, odoo haala akkana jiran kana keessatti Obasanjoo fi Uhuru Kenyattaatu ni dhaqammoo moosan durattuu beektee lola isaanii deebi'ataniin most likely deebuun isaanii mala. Maaliif, Obasanjoo fi Uhuru Kenyaattaa yoo achi kaseenan taate, tiimni waa qorachuu danda'u achi seennaan eenyu balleesseen ifa taati. Odoo jarri kun hin seenne ammoo yoo walitti deebi'an, Itoophiyaanis Wayyaaneedhaatu na weeraree deebisaan kanneetti, Wayyaaneenis Itoophiyaadhaatu kana cabsee kissuma keessa seenanidha. Meegaan ilaalla. Ilaa jummata dhufutti walitti deebi'an moo walitti hin deebi'an ilaalla. Ilmaan ayyaa gabaabinaan. يا ولد يا ولد يا ولد راكيتيتش ومحمد صلاح على اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح أوه! شنو هذا؟ نالا gayyoo. شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة الإنجليزية، هذا هو نجم الكرة المصرية، فخر الكرة العربية، كامل الأوصاف. Hayyee, gabaabinaan sagantaa keenya walitti xumuruun tuuta lamaanuu beetee carraa guddaa hawwinaa fi tuuta Oromiyaatii fi tuuta federaalaatiis. Wanni isaan irraa barbaannu maali? Waraanni bilisummaa Oromoodhaa, Faannoo, Liyyuu Haayilii, milishaa sirnaa, gaachana sirnaa, milishaa, makalaakiyaa fi Republican Guardii moohee uummata Oromoodhaa haasa kanaan galuu qabaaf. ABO fi KFO'nis paartii 58 beetee paartii 57 san ኢዜማ ማሬ ኢዜማ አብን እናት ፓርቲ ማሬ ፓርቲ ጂኒ ፓርቲ kana hundaa'uu achi keessatti tapha ajaa'ibaatiin gooliin isaan beektee goolii walii baasanii gooliin isaan Izeemaa keessa galchan uummanni Oromoodhaa bakkuma jirrutti beektee mira akkanaatiin simachuu qabna. Hoggaa kunis Faannoo dhukka irraa kaasee goolitti galche, Faannootti Oromoon akkana jechuu qabdi. Hundi isiitu gool! من فعل اللقطة بيدري شوف. Egaa deeggaruma qabnaa bikkalachuu nama dalagee waa mul'ate. Oromiyaa tiimiis hoggaa beektee warri Oromiyaadhaa tuuta jahan warra waraanaa kana adawwii jirurraa cabsan bikkuma takkatti haa beektee warri ABO deeggartanis, warri KFO deeggartanis, warri Oromiyaa, warri federaala deeggartanii fi warri Oromiyaa deeggartanis waraana bilisummaa Oromootiif akkanatti gaamiraan ibsachuu qabnaa. Meerra haa ibshammoo. مش ممكن يا امبراطور، اشهد له يا بيليه، اكد له يا مارادونا، تحدث عن. عنه يا كرويف، اجبره على الاعتراف يا بلاتيني، قل الحقيقة يا زيزو. Goal kajuu sana irra kaafee Waraanni Bilisummaa kilabiin Oromiyaadhaa goolee guddaa galchitee. رجل التاريخ، الله يا ميسي، هذا العملاق الذي قالت عنه الوالدة، التي كتبت عنه والدته وقال انه مؤدب ويخجل من اشقائه الكبار، ينزل عيوني من اجل اشقائه الكبار احتراما واكبارا، ونحن نحترمك لهذا ونكبر فيك هذه الموهبة ونؤكد. رونالدو الذي يلسع منافسيه كالنحلة الليلة يمتع. ممتازة من سيرجي في وسط الملعب، مر. Amma immoo tuuta Jawaarii fi tuuta Mararaa, Profeesar Mararaa Guddinaa, akkanatti illee tuuti Daawit Ibsaadhaa akkitti Izemaa Abinii fi Naat Paartii hoggaa ari'atanii PP goolitti galcha gara siyaasaatiin fi dippiloomaasiidhaa uummanni Oromoodhaas deeggarsa isaanii akkanatti kan qabaafi. Goal! Beera haa. يا إلهي، ميسي لديكم، لا خوف عليكم. رونالدو، رونالدو. سواريز وهذا جوميز. الأقدام الماسية الأرجنتينية، رونالدو. لهذا ونكبر فيك هذه الموهبة ونؤكد لك هذه الهبة. الله على الظروف يا ميسي، نشكرها جميعنا لأننا أنجبت ولأنها أنجبت. حدث عنه يا كرويف، اجبره على هيا احنا من هدف 24، يا فضيحتك يا بالنسياغا، برا يا بالنسياغا، خبي وجهك اسبوع، ما تخرجش للناس يا بالنسياغا، شد الدار يا بالنسياغا. بوجان، بوجان يراوغ، يحط كرة لميسي خطيرة، ميسي، ميسي سيسجل، سيسجل! مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن يا ولد، مش ممكن يا امبراطور، اشهد له يا بيليه، اكد له يا مارادونا، تحدث عنه يا كرويف، اجبره على الاعتراف يا بلاتيني، قل الحقيقة يا زيزو، أليس هو الأفضل؟ أليس هو الأروع؟ أليس هو الأبرع؟ أليس هو رجل التاريخ؟ الله يا ميسي، هذا العملاق الذي قالت عنه الوالدة، التي كتبت عنه والدته وقال انه مؤدب ويخجل من اشقائه الكبار، ينزل عيوني من اجل اشقائه الكبار احتراما واكبارا، ونحن نحترمك لهذا ونكبر فيك هذه الموهبة ونؤكد لك هذه الهبة. الله على الظروف يا ميسي، نشكرها جميعنا لاننا انجبت ولانها Hirbuu gabaan geessine kaayyoof lubbuusaa kenne imaanaa sabaan genne WBOn goota biyya gurgurre. Gadadoon afaan nu ba'e, dararaan afaan nu ba'e, nu ga'e lakkii nu ga'e. Ululleen afaan nu ba'e, rumbaan afaan nu ba'e, hidha fuufinaa nu ga'e. Nutti ijjinaa nu ga'e, hidha fuufinaa nu ga'e. Akkana, akkana, akkana jettuure. Sagantaa xayyataarraatu yoo isinii taate taatee duujaa, yoo isinii hin taanes gaa hin taane nu hubachiisa. Waliigalatti wanni akka Shabboo Miidiyaa yaalii godhaa jirru maali? Beektee darsa addaan guuruudha. Hooligans adda baasu, warra beektee yoo dhaaba Oromoodhaa kan biraa abaare malee kan qabsoo jiru itti fakkaanne, kana hunda keessaa bahuu danda'u qabna. Yeroo fi qabeenya humna teenya irratti qisaasuu hin qabnu. Namni kanatti amane itti hafuuf. Ati kan itti amantu sun jabeeffadhu. Inninis waan itti amanu sanaa jabeeffatu. Ammoo namuu bakka itti amantan sanitti at least Oromoo fi Oromummaa fi Oromiyaa jiddu gala haa godhan. Ammoo fardiin maali? Waraana Bilisummaa Oromoodhaati. Bu'uura qabsoo keenyaati. Wabii keenya, gaachana keenya, boona keenya. Yoo waraana qabaanne qofa siyaasaan daleeti. Bikka OLN hin jirretti ABOn faayidaa hin qabu. Bikka OLN hin jirretti KFOnis faayidaa hin qabu. Akkana jechuun abaa WBOn jiraachuudhaaf KFOn baduu qabdi? No. Siyaasaan akkasiin jirtu addunyaa tana gubbaa. WBOn meeshaa jiraachuudhaaf ABOn baduu qaba? No. Wal balleessuu fi iddoo san keessaa baanee jirra jechuudha. Namuu beektee daandii uummanni Oromoo isanirra kaayetti bobba'ati Oromoodhaaf, Oromoo mataa ol qabachiisaa, Oromoodhaaf goolii galchaa. Oromoodhaaf haasa galchaa isaniin jenna. Qophii teenya taarraa asumatti haa xumurannu. Asumaanuu shabboos galatoonfannee, isanillee galata guddaa qabdanii, haga qophii tana fakkaattu walitti dachaanutti, ilaaji uummata dhufutti washallahabit deebi'uun oolanii sanillee quba qabaadhaa, hordofaa, du'aa itti godhaa isaniin jenna. Gaammee galgaloodhaati, nagaa waaqaa keessa naa tura. Thank you. Kaasi kaasi kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee uummatarra. Kaasi kaasi kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee. Kaasi kaasi kaasi. Kaasi kaasi. Kaasi kaasi kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee uummatarra. Kaasi kaasi kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee. Kaasi kaasi kaasi. Kaasi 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 kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee uummatarra. Kaasi kaasi kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee. Kaasi kaasi kaasi. Kaasi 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 kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee uummatarra. Kaasi kaasi kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee. Kaasi kaasi kaasi. Kaasi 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 kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee uummatarra. Kaasi kaasi kumaara kee sirratti bari. Kaasi kaasi kumaara kee. Kaasi kaasi kaasi. Kaasi kaasi. Waltuka walii warri walii tola walii dhaama. Waltuka walii Walli sagatisi. tola walii dhaama. Shabo. Waltuka walii warri walii tola walii dhaama. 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 Khiyaa khabaafte ma khiyaari bukan Waltuka walii warri walii tola walii dhaama. Akka admin na godheti gartee ogaan lafa ogaan jiru. Siin guyyaa meeqa admin waan Waltuka walii warri walii tola walii dhaama. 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 Shabo, shabo, shabo. Waltuka walii warri walii tola walii dhaama. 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 Waltuka walii warri walii tola. Tola walii dhaama. Waltu kan walii warri walii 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 tola walii dhaama. Tola walii dhaama. Waltu kan walii warri walii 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 tola walii dhaama. Galatooma, galatooma.